Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel SOF-UMAR. Bakkuma jirtanitti nageenya kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabacha. Video kana keessatti akkaataa ittiin Bitget wallet banachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Bitget wallet akkamitti banachuu dandeessan, faayidaan isaa maalidha, akkamitti banachuu akka dandeessanii fi KYC isaallee akkamitti on godhachuu dandeessan. KYC jechuun now your customer ta'uu keessan fakkeenyaaf mana baankii dheeytanii akkaawuntii tokko ni banadha jettan jalqaba irratti kan isin gaafatan waraqaa eenyummaa isin gaafatanii ergasii immoo adreesii keessan maqaa keessan information keessan guutuu isin gaafatanii KYC akka KYC isaan kan itti fayyadaman maalidha, waraqaa eenyummaati jechuudha. Isaan international ta'an kan akka PayPal, walletiiwwan adda addaa, exchangeewwan adda addaa kunneen immoo KYC isin gaafatanii kanaaf immoo dokumentiiwwan international ta'an isin gaafatu kan akka passportiidha, international IDdha, kanumallee international driver license isin gaafatu. So wantoota kanneen itti fayyadamtanii salphamatti KYC on godhachuudhaan itti fayyadamuu dandeessanii. KYC on godhachuun maaliif isin fayyada jechuudha? Walletiiwwan adda addaa irratti walletii sanarra kan kaawwattan maallaqa doolaara cryptocurrencydha. So inni kun maallaqa waan ta'eef maallaqni kunillee akka isin jala banneef akka eenyummaa keessanillee isaanillee beekuu waan barbaadaniif ergasii immoo eenyummaa keessan beeksiftanii maallaqni keessan amantummaadhaan akka achirra taa'u godhaa jechuudha. So akkaataa ittiin Bitget wallet banachuu dandeessan ni ilaalla. Ergasii immoo itti fayyadama isaallee ni ilaalla. Itti aansuudhaan immoo KYC illee akkamitti on godhachuu dandeessan akka dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa Bitget wallet wanti filadhee isiniif dhufeef Bitget wallet yeroo ammaa kana cryptocurrency wan adda addaa achirratti invest gochuu dandeessan irratti jechuudha. Invest gochuu dandeessan, gurgurachuu, bitachuu dandeessanii. Kana qofa osoo hin taane nama barbaadaniif illee cryptocurrency barbaadan ergachuu dandeessan. Kana qofa osoo hin taane projektiiwwan airdrop baay'een isaa kan hojjechaa jirtan isti kan ta'aa jiru immoo Bitget wallet irratti baafachuudhaaf immoo Bitget wallet akkaawuntii wallet isaa banachuun murteessaadha. Itti fayyadama isaallee beekuun murteessaadha. Kanaaf video kana isiniif hojjedhe isa qofa miti airdropiiwwan baay'een Bitget wallet irratti listii waan ta'aniif akkaataa ittiin banattan isinitti agarsiisa. Itti fayyadama isaallee wajjin ilaalla. KYC illee akkamitti on godhachuu akka dandeessan wajjin ilaalla. Hanga dhumaatti nafaana turaadha. Egaa barnoota teknooloojiidhaan wal qabate kamiyyuu argachuu yoo barbaadan, hojiiwwan onlaayinii kamiyyuu argachuu yoo barbaadan YouTube channel kun bakka sirriidha. Kanaafiyyuu maatii YouTube channel kanaa yoo hin ta'in subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Video kana immoo like, share gochuudhaan eegalaadha. Gara barnootichaatti. Egaa Bitget wallet banachuu keessaniin duratti wantoota isin qopheeffachuu qabdan sadi isinitti ta'imu. Wantoonni kun sadeen jalqaba irratti kan qopheeffachuu qabdan application Bitget qopheeffachuu qabdan. Application kana isa argannaa jechuu dandeessanii App Store yookaan immoo Play Store irraa buufachuu dandeessan. Lammaffaa irratti immoo wanti isin gaafatu emailidha. Email fi information keessan isin gaafata, isa kanas qopheeffachuu qabdu. Sadaffaa irratti immoo kan isin gaafatu KYC keessan on godhachuudhaaf yookaan immoo verification keessan on godhachuudhaaf passportii yookaan immoo international ID yookaan immoo international driver license isin gaafata. Egaa dokumentiiwwan kanneen yoo qopheeffattan amma immoo akkaataa ittiin banachuudhaaf deemnu wajjin ilaalla. Hanga dhumaatti nafaana turaadha. Egaa akkuma duraan dursee isiniif ibsuudhaaf yaaletti Bitget wallet banachuudhaaf kan isin barbaachisu jalqaba application Bitget walletidha. Warroonni bilbila Android itti fayyadamtanis ta'e warroonni bilbila iPhone itti fayyadamtan, warroonni Android itti fayyadamtan Play Store irraa, warroonni bilbila iPhone itti fayyadamtan immoo App Store irraa buufachuu dandeessanii salphamattee jechuudha. Gara Play Store itti ni deemtan jechuudha. Gara Play Store bilbila keessan irratti argamu Play Store yookaan immoo warroonni iPhone itti fayyadamtan App Store irraa argattu jechuudha. Linkii isaa kan sirriidha. Kan application kana salphamatti channel kan Telegram irraa ni argattu. Channel kan Telegram argachuu barbaadan immoo search gochuu dandeessan. Telegram irra seentan @SOF-UMAR media jettanii search yeroo gootan SOF-UMAR media kan jedhu subscriber 3,000 ol kan qabu channel kan Telegram irratti isiniif maxxansa. Akkanumallee channel kan Telegram description jala ni argattu linkii isaa jechuudha. Egaa gara Play Store yookaan immoo App Store bilbila keessanitti ni seentanii ergasii immoo bakka search bar kanarratti application barbaadan bakka itti search itti gootan kanarratti salphamatti Bitget jettanii search gootan jechuudha. Hedduu tokko baay'ee tokko salphaadha. Bitget wallet jettanii search yeroo gootan Bitget wallet kan jedhu kan jalqabaa isinii dhufa, isarratti kilik gootan. Asirratti wanti isin dogongoruu hin qabnu application kunniin lamaadha. Tokkoffaan nama miliyoona 10 ol kan install godhee buufateedha. Inni kun akkuma asirratti argatan Bitget walletedha. Nama miliyoona akka duratti isiniif ibsuudhaaf yaale nama miliyoona 10 oltu buufate. Inni sirriidha garuu dakana gad dhufuudhaan isa mallattoo guddaa ofirraa qabu kana isa sirratti Bitget buy sell in the crypto ka jedhutu argama. Bitget buy in the sell crypto ka jedhu isa kanaadha. Linkii isaa kan sirriidha isiniif kaya akka hin dogongorree fi application kun lamattu maxxanfamee argama jechuudha Play Store irratti. So isa kana install gochuudhaan gara bilbila keessanitti buufattanii almost nama miliyoona 10 oltu buufate kanallee itti fayyadamaa jira.
Egaa isa kanaadha kan isin buufachuu qabdan. Linkii isaa meegabaayita 192 naannoo sanitti argama. So isa kana gara bilbila keessanitti erga buufattanii booda install gootanii buufattanii ergasii immoo open kan jedhu kana kilik gochuudhaan keessa seentan jechuudha. Hedduu tokko akkaataa ittiin banachuu dandeessan ni ilaalla. Egaa amma akkaataa ittiin banachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Welcome to Bitget isiniin jedha. Asirratti dogongora uumuu kan hin qabne Bitget walletiin lamaadha isiniin jedhee jira. Lama keessaa isa guddichaadha kan buufachuu qabdan. Itti fayyadamaa jira. Inni biraallee waan jiruuf jechuudha. Application kun Bitget walletiin lamaadha. So kanaafiyyuu akka dogongoreef linkii isaa description jala akkanumallee channel kan Telegram irraa ni argattu. Welcome to Bitget isiniin jedha. Ergasii immoo continue kan jettu kana kilik gochuudhaan gara fuulduraatti deemtan jechuudha. Create gochuudhaaf ergasii immoo allow isiniin jedha. Allow kan jettu kana irratti kilik gootan walii galtee uumuudhaaf notification jechuudha. Ergasii immoo interface kanatti isin dhufa. Interface kana immoo X gootanii ergasii keessa yeroo seentan kara fakkaata jechuudha. Amma kan nuufafu dhageeffatan koo inni kun haala kanaan isin dhufu home jedhee dhumarratti kan isin dhufu wanta biraati wallet jedhee isin dhufa. Inni sirriidha garuu dhumarratti kan isin dhufu asset kan jedhutu isin dhufa. Asirratti settingiiwwan 5 ofirraa qaba. Inni sun immoo settingiiwwan 4 ofirraa qaba garaagarummaa qabanii. So linkii isaa kan sirriidha dhageeffatan koo description jala isiniif kaaya. Ergasii immoo akkuma asirratti argattan sign up to get isin jedha USDT now isin jedha get started kan jettu ni argamti asirratti get started kan jettu kana kilik gochuudhaan gara keessaatti seentan jechuudha. Ergasii immoo welcome to Bitget isin jedha. Asirratti dhageeffatan koo emailii keessaniin banachuu dandeessanii lakkoofsa bilbilaatiin banachuu dandeessan jechuudha. Karaa barbaadaniin akkanumallee dakana yeroo dhufta dhageeffatan koo login with Google kan jedhu ni argama. Akkanumallee iPhoneidhaan illee asirratti argama. Akkanumallee Telegram asirratti argama. So wanta kana isin wanta banachuu ni barbaadan ni filattan. Fakkeenyaaf emailii yoo ta'e email filattan. Lakkoofsa bilbilaa yoo ta'e lakkoofsa bilbilaa filattan. So warroonni kanaan dura Bitget walletii akkaawuntii qabdan immoo asirratti login kan jedhutu argama. Login kan jedhu kanarra kilik gochuudhaan emailii keessa yookaan immoo lakkoofsa bilbilaa keessanitti galchuudhaan ergasii immoo paaswordii keessanitti galchitanii salphamatti banachuu dandeessanii jechuudha. Warroonni hin banatin immoo haala amma isinitti agarsiisu kanaan banattanii warroonni emailii qabdan emailii fayyadamuu barbaadan email kan jedhu ni filattanii ergasii immoo emailii keessan kan sirriidha. Asirra galchitanii jechuudha. So an dhageeffatan koo emailii kan sirriidha. Asirratti galchuu irratti argama. Isinis emailii keessan osoo hin dogongoriin jechuudha. Asirratti guuttan jechuudha. Emailii keessan erga asirratti galchitanii booda itti ansitanii immoo paaswordii kan jedhudha. Paaswordii keessan kana dagachuu hin qabdan kan asirra galchitan jechuudha. Karaktara 8 hanga 32 ta'uu qaba. At least uppercase leetarii of keessaa qabachuu qaba. Lakkoofsa of keessaa qabachuu qaba. Simboolii of keessaa qabachuu qaba. Wantoota kanneen afran yoo guute strong paaswordiidha jechuudha. So kanaafii paaswordii kan keessan asirra create gootan jechuudha. Akka barbaadanitti jechuudha. Passwordin isin asirratti galchitan jechuudha. Dhageeffatan koo strong yoo kan ta'u ta'e inni kunniin hundumtuu right irratti isiniif godha. Yookaan ammoo ni sirreeffatanii asirratti mallattoo right ofirraan qabu mallattoo diimaadhaan isiniif kaaya. Isa bakka mallattoo diimaa irraa isiniif kaayee asirratti ni sirreeffatanii jechuudha. Ergasii immoo emailii keessanitti galchitanii jirtanii. Ergasii immoo passwordii keessan uumtanii jirtanii. Ergasii immoo maal gootanii gara nagaa dhuftanii sanduqa kanarratti tick gootan jechuudha. Agreementii uumtan jechuudha. Agreementii kana uumuudhaaf sanduqa kanarratti tick gootanii referral code yoo qabdan optionala referral code sana asirratti kilik gochuudhaan egaa referral code adda addaatti yeroo fayyadamtanillee gift adda addaa argachuu dandeessan waan ta'eef jechuudha. Egaa warroonni bilbilatti fayyadamuu barbaadan immoo lakkoofsa bilbilaa keessan ni galchitanii ergasii immoo passwordii keessan ni galchitanii ergasii immoo isii tana tick gootanii ergasii immoo create account kan jettu kanarratti kilik gochuudhaan accountii mataa keessanii create gootan jechuudha. Hedduu tokko baay'ee tokko salphaadha. Bitget walletii banachuun asirratti immoo order kana asirratti hordofuudhaan hojjadhaa isiniin jechaa jiru. So select in this order jedha. Order kana sirriitti hojjadhaa isiniin jechuu irratti argamu. So order kana sirriitti ni hojjettan. Ergasii immoo jalqaba irratti argamu isa kana mallattoo kana. Ergasii immoo mallattoon gidduu irratti argamu kun ishee kanaadha. Ishee kanarra kilik gootanii orderiidhaan jechuudha. Akka asirratti kaa'ame kanatti asirratti tiik irratti gootanii ergasii immoo mallattoo ishee kanaadha. Mallattoon isheen kun immoo kanaadha. Ishee kanaadha jechuudha. So irratti tiik erga gootanii booda sadeenuu haala kanaan ordera isaaniitiin akka asirratti kaa'ame kanatti ordera tokko lama sadii jettanii erga gootanii booda okay jettan keessa seenuudhaaf jechuudha. Hedduu tokko asirratti verification success isiniin jedha. Ergasii immoo create isiniif godha jechuudha. You are almost there isiniin jedha. Ergasii immoo gara warroonni bilbilaan banatan bilbila keessanitti koodiin isiniif ergama. Akkanumallee warroonni emailiidhaan banatan emailii keessan irratti koodii isiniif ergama. Dijitii 6dha koodii san gara na fiddan jechuudha. Daqiiqaan kun osoo hin dhumatin. So gara emailii kan kootti seenee jechuudha. Dhageeffatan kan koo verification koodii san na fida jechuudha. Akkuma asirratti argartan asirratti kilik godha. Ergasii immoo verification koodiin asirratti dhufee jira. Egaa daqiiqaa 10 keessatti kan badu waan ta'eef asirratti koopii gootanii ergasii immoo gara appilikeeshiniitti deebitanii ergasii immoo asirratti paste gootan jechuudha. Asirratti dhuftanii paste gootan. Hedduu tokko baay'ee tokko salphaadha.
ergasii haala kanaan dhageeffatan koo account created isiniin jedha jechuudha. Egaa koodii gara emailii keessanitti ergame san emailii keessan irra seentanii erga fudhatanii booda itti galchitanii booda koodiin sun daqiiqaa muraasa keessatti expire kan ta'udha. So secondii sun dhumatiin erga itti galchitanii booda account created isiniin jedha. Create goonee jirra jechuudha accountii mataa keessanii. Accountii keessan irratti deposit gochuu dandeessan, withdraw gochuu dandeessan, amma trade gochuu dandeessanii wantoonni tokko tokko itti fayyadamtan immoo ni hafa jechuudha. After verification kan jedhu verification dura asirra deposit gootanii baafachuu dandeessanii, crypto keessan withdraw gochuu dandeessanii, trade gochuu dandeessan, other service illee fayyadamuu dandeessanii isin jira. Account created isin jira. Ergasii immoo verify now kan jedhu isin dhufa. Isa kanallee akkaataa ittiin verify gootan isinitti agarsiisu. Amma mallattoo kana keessaa ni baana jechuudha. Ergasii accountii mataa keessanii banattanii jirtan jechuudha. Accountii mataa keessanii banattanii jirtan amma jechuudha dhaggeeffatan koo. So akkuma asirratti argattan accountii mataa keessanii banattanii jirtanii verify identity ni argama. Egaa verify akkaataa ittiin gootan amma immoo isinitti agarsiisu. Egaa amma immoo dhaggeeffatan koo walletii mataa keenya banannee jirra. Walletii kana banattanii jirtan malee KYC isaa on hin godhanne. Akkamitti KYC isaa on godhachuu akka dandeessan amma immoo isinitti agarsiisu. KYC on godhachuudhaaf kan isin tajaajilan tokkoffaa paaspoortii itti fayyadamuu dandeessanii, lammaffaa international ID itti fayyadamuu dandeessanii, akkasumallee international driver license itti fayyadamuu dandeessanii. Wantoota kanneen sadeen keessaa dokumentii tokko yoo qabaattan salphumatti KYC on godhachuu dandeessanii. Akkamitti on godhachuu akka dandeessan amma ni ilaalla. YouTube channel kanaaf haaraa taanaan subscribe, like, share gochuun irraanfatina. Gara barnootichaatti accountii mataa keessanii banattanii jirtan amma jechuudha dhaggeeffatan koo. So akkuma asirratti argattan accountii mataa keessanii banattanii jirtanii verify identity ni argama. Egaa verify akkaataa ittiin gootan amma immoo isinitti agarsiisu. Verify gochuudhaaf dhaggeeffatan koo KYC keessan on godhachuudhaaf kan isin gaafatu maalidha? Tokkoffaa kan isin gaafatu egaa dhaggeeffatan koo salphumatti jalqaba irratti kan isin gaafatu maalidha? Paaspoortii keessan yookaan immoo international ID yookaan immoo international driver license keessanitti yookaan immoo dokumantiiwwan kanneenitti fayyadamtanii salphumatti verify gochuu dandeessanii. Amma akkamitti bitget wallet keessan verify gochuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Verify gochuun kan isin tajaajiluuf tokkoffaa asseetiin asirra kaa'attanii yookaan immoo doolaara ta'uu danda'a, USDT ta'uu danda'a, toonii ta'uu danda'a, bitcoin ta'uu danda'a. Asseetiiwwan adda addaa cryptocurrency adda addaa asirra kaa'attan kun akka isin jala hin banne akka verify taatan yoo badellee immoo deebistanii argachuudhaaf akka isin qarqaaruudha jechuudha. So kanaafiyyuu verify gochuun murteessaadha. KYC keessan akkaataa ittiin on godhattan isinitti agarsiisu. Home irra osoo jirtan verify kan jettu asirratti isinii dhufti. Complete identity verification before trading jedha. Trading gochuu duratti yookaan immoo trade gootanii walletii kanarratti gurgurtaa adda addaa, depositii adda addaa, akkanumallee asseetiiwwan adda addaa exchange gochuu keessanii duratti verify godhaa isinii jedha. So verify akkaataa ittiin gootan isinitti agarsiisu. Verify kan jettu asirratti isinii dhufti. Verify kan jettu kanarratti click gootan. Egaa identity verification isinii jedha. Unverified isinii jedha. Complete identity verification in 5 minutes. Egaa daqiiqaa 5 keessatti xumuruu qabdan isinii jedha. Verify now kan jettu kanarra click gootanii hedduu tokko baay'ee salphaadha. While using the app kan jedhu kan jalqabaa irratti ni filattanii asirratti select type ID isinii jedha. Select gootan jechuudha. Egaa asirratti wanti isin select gochuu qabdan tokkoffaa country region bakka biyyatti argamtanidha. Asirra select isiniif godha innumtuyyuu yoo select isiniif hin godhin maal gootanii isin biyya keessan asirratti select bakka itti argamtan asirratti select gochuudhaan yookaan search gochuudhaan itti guutuu dandeessanii. An already Itoophiyaatti argama waan ta'eef Itoophiyaadha. Ergasii immoo select using country region. Egaa country yookaan immoo region amma itti argamtan ammas ni filattan jechuudha. IP addressii keessaniif. So Itoophiyaadha waan ta'eef Itoophiyaa filadha. Isin biyya biraatti yoo argamtan dokumentiin keessan sun kan biyya sanitti bahee yoo ta'e ergasii immoo ni filattan. Ergasii immoo ID type kan jedhu kanarratti asirra click gootanii dokumentii keessan ni filattan. Dokumentiin keessan national ID card ta'uu danda'a. Recommended dha. Recommended kan ta'u isa kanadha. Paaspoortiidha inni biraa jechuudha. Asirratti driver license ni jiru. So international ID fi akkanumallee paaspoortii itti fayyadamuu dandeessanii. International ID itti fayyadamu waan ta'eef ID card kan jedhu kanarratti click godhaa jechuudha. Egaa hedduu tokko salphaadha. Egaa asirratti select gootanii ID card keessan asirratti egaa ergasii immoo ID typein ID card ta'a jechuudha. Ergasii immoo next kan jedhu kanarratti click gochuudhaan gara fuulduraatti deemtan jechuudha. Egaa hedduu tokko baay'ee tokko salphaadha. Ergasii immoo akkuma asirratti argartan verify your identity isiniin jedha. Akkanumallee identity dokumentii fi selfiitu jira. So isin bilbilaan ka'uu yoo barbaadan selfii illee identity dokumentii keessan illee kanneen lamaanuu galchuun dirqama keessan. So kanaafiyyuu identity dokumentii kan jedhu kanarra click gootanii ergasii immoo dokumentii keessan asirra galchitan. Dokumentii keessan fuula dura isaa duuba isaa wanta hundayyuu qopheessuu qabdan jechuudha. Ergasii immoo continue jettan jechuudha. Selfii ni kaatanii akkanumallee ergasii immoo dokumentii keessan fuuldura isaa ni kaaftanii haala kanaan jechuudha. Dhiyeessitanii dokumentii keessan haala kanaan ni kaaftanii akka mul'atutti gootanii jechuudha. Dhaggeeffatan koo dokumentii keessan asirratti ni kaaftanii suuraa jechuudha.
ergasii immoo innumti nu fudhata jechuudha select isiniif godha ergasii immoo dhaggeeffattoota koo maal gootanii document is readable isinii jedha egaa isa kanarratti click gootanii ergasii immoo baakii isaa yookaan dugda duuba isaa select gootan jechuudha dugda duuba isaa haala kanaan select gootanii qabdaniif jechuudha akka mul'atutti gootanii select gootaniif jechuudha hedduu tokko baay'ee tokko salphaadha asirra click gootanii ergasii immoo dokumentiin keessan gosa lamaaniinuu dugda duubaa fi fuulduraa fi dugda duuba isaa erga kaastanii booda document is readable isin jedha ammas isarratti click gootanii upload gochuu irratti argama jechuudha dokumentiin keessan sirriidha moo sirrii miti kan jedhu check isiniif godhaa jechuudha ergasii immoo kaameraa selfiitu jira jechuudha kaameraa keessan akkana dhiyeessuu fi bal'isuudhaan akkana duuba jechuudhaan kaameraa selfii ni kaatan jechuudha hedduu tokko baay'ee tokko salphaadha fuulli kan keessan akka mul'atutti gootanii ni kaatanii inni you select godhee isin fudhata jechuudha egaa haala kanaan your face scan is complete isin jedha jechuudha ergasii immoo haala kanaan your identity verification and review isin jedha review jalatti argama isin jedha verification keessan so kanaafiyyuu dhaggeeffattoota koo asirratti maal gootanii identity verification kun confirm keetu kanarratti argama confirm keetu kanarratti click gootan jechuudha ergasii immoo verify now verify isiniif godha jechuudha dhaggeeffattoota koo asirratti wanti isin dogongoruu hin qabne sirriitti jechuudha dokumentii keessan paaspoortii ta'uu danda'a yookaan immoo international ID ta'uu danda'a dugda duubaa fi baakii yoo isin jedhe dugda duuba wanti yoo isin jedhe immoo fuuldura isaa sirriitti erga kaastanii booda ergasii immoo fuula keessan selfii ni kaatanii ergasii immoo dhaggeeffattoota koo maal isiniif godha jechuudha identity keessan verify isiniif godha egaa saatii muraasa keessatti verify nuuf godha jechuudha akkaawuntii kana verify hanga godhutti ni eegna egaa akkuma asirratti argartan identity keessan verify isiniif godha verified isiniin jedha identity verification verified asirratti wanti hubachuu qabdan verify isiniif godhuudhaaf dokumentiin keessan clear ta'uu qaba sirriitti kan mul'atu yeroo suuraa kaastan akkanumallee dugda duubaa fi fuuldura isaa osoo tartiibaan jechuudha haga fuula keessan ashaaraa kennuutti illee wanta jiru steppiidhaan isinitti agarsiisee jira steppii saniin hordofuudhaan itti fufufaadha akkuma asirratti argartan current permissions isin jedha egaa withdraw gochuun unlimited hanga barbaaddan withdraw gochuu dandeessanii crypto deposit unlimited dha hanga barbaadan nama barbaadanitti egaa crypto barbaadan deposit gochuu dandeessanii akkanumallee fiat deposit fi akkanumallee P2P trading unlimited dha hanga barbaadan crypto currency hanga barbaadanii verified gochuu keessaniin qofa hanga barbaadan trade gochuu dandeessanii wanta barbaadan kun unlimited dha kan daangeffame biti crypto hanga barbaadanii trade gochuu dandeessan akkanumallee P2P irratti bitachuu fi gurgurachuu dandeessan wanta baay'eedha identity verification keessan kan isiniif fayyaduuf verified isin jedha dokumentii keessan filattanii erga itti galchitanii booda jechuudha egaa KYC keessa yookaan immoo identity verification keessan haala kanaan verified gochuu dandeessan amma immoo wantoota tokko keessa seennee haa ilaallu ergasii immoo duubatti deebitanii xiqqoo isii search yeroo gootan iseen verify geetu kun egaa irra deebitee verified ta'uu keessan isiniif agarsiifti amma immoo reload goonee haa ilaallu egaa akkuma asirratti argatan dhaggeeffattoota koo verify identity keessan verify goonee jirra amma kan itti aanu deposit in the starting trading jedhudha trade gochuu fi deposit gochuudhaaf qophaa'aadha yookaan eegalchiisaadha isin jedhu dhufa akkuma asirratti argatan verify ta'uu keessan immoo profaayilii keessan kan irratti click yeroo gootan egaa asirratti akkuma asirratti argatan UID keessan kana fakkaata VIP dha akkuma asirratti argatan verified isiniin jedha so accounting kan koo verify kan ta'edha jechuudha so KYC isaa on haala kanaan godhachuu dandeessanii egaa kana fakkaata amma immoo deposit gochuu ni dandeessan deposit kan jettu kanarra click gootanii asirratti crypto currency barbaadan buy gochuu dandeessanii P2P irratti trade gochuu dandeessanii akkuma asirratti argatan jechuudha deposit crypto kan jedhu kanarratti illee akkaataa ittiin deposit gootan booda isinitti agarsiisa start trading illee amma ni eegaltanii start gootanii trade gochuu dandeessan wantoota tokko asirratti ni ilaalla egaa dhaggeeffattoota koo UID keessan yookaan immoo UID accountii keessan argachuu barbaadan profaayilii keessan irra click gochuudhaan UID keessan asirratti argama isa kana copy gootan yeroo hundayyuu jechuudha asirratti referral linkii adda addaatu asirratti argama wantoota baay'eetu asirratti argama kanneen ilaaluu ni dandeessanii itti fayyadama isaa bal'inaa yeroo biraa wajjin ni ilaalla home keessatti wantoota baay'eetu argama asirratti immoo wantoota baay'eetu argama markeetii keessa yeroo seentan immoo markeetiin yeroo ammaa kana sadarkaa inni irratti argamu asirratti ilaaluu dandeessanii yeroo ammaa kana egaa akkuma asirratti argatan bitcoin tokko $95 itti gurguramaa jira egaa wantoota tokko asirratti ilaaluu ni dandeessan jechuudha tradingiidhaan kan wal qabate wantoota baay'eetu jira waan ta'eef itti fayyadama isaa yeroo biraa ni ilaalla trade irra yeroo seentan immoo bakka itti live irratti trade gochuu dandeessan wantoota baay'eetu jira wanta kana tutorial of danda'e qabadhee isiniif dhufa akkaataa ittiin trade gochuu dandeessan akkamitti galma ga'uu akka dandeessan inni biraa immoo futureedha future keessatti illee future irratti wanta barbaadan asirratti illee trade gochuu dandeessan inni biraa immoo assetidha asset keessa yeroo seentan immoo deposit akkaataa ittiin gootan booda irra isinitti agarsiisa deposit gochuun asirratti jechuudha assetii keessa erga seentanii booda deposit kan jettu kanarratti click gootan jechuudha yeroo biraa airdropiiwwan adda addaa irratti yeroo deposit gootan steppiidhaan isinitti agarsiisa egaa dhaggeeffattoota koo salphumatti haala kanaan bitgetwallet keessan verify gochuu dandeessan akkanumallee banachuu dandeessan steppii isaa isinitti agarsiisee jira akka irraa fayyadamtan abdiin qaba
Egaa dhaggeeffattoota koo waa'ee Bitget walletidhaan akkaataa ittiin banatan KYC akkaataa ittiin on godhatan settingiiwwan tokko tokko illee isinitti agarsiisee jira akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Egaa guutumaan guutuutti walletii kanaan kan wal qabate barnoota gaarii akka irraa argattan illee abdiin qaba. Yaada qabdan, qeeqa qabdan komentii irratti naaf barreessaa. Barnoota kan koo kanarraa asirratti xumuree jira. Yeroo itti aanu immoo barnoota biraa viidiyoo biraatti walitti deebina. Hangasitti nagaan naa turaa isiniin jecha warroonni YouTube chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuun irraanfatinaadha. Yeroo biraa barnoota biraatti walitti deebina. Horaa bulaa.